Ijoollee san naa hiikaa, ilmaan san amaanaa Rabbi. Takkaa ilma namaatiif ka'ee dhaabadheen beeku, hadha ka'ee isinii dhaabadhe. Maqaa Rabbiitiin isin gaafadhe. Viidiyoo tana yoo argitan halkan hadhaana jalaan bulchinaa ijoollee san. Hundi keessanuu maqaa Rabbiitiin isin qabe. An balleessaa keessan mara mataa irra fudhadhe. Ijoollee maqaan nu bade. Saalfanne Rabbii jedhaa. Rabbii Islaama nu godhee jedhaa ijoolleetii. Rabbii jedhaa ijoollee, Rabbiin isin kadhe. Rifeensa lama baaseera an, Rabbiin isin kadhadhe. Rabbii abbaaf ilmaan nu godheen isin kadhadhe. Rabbii ija isinii kenneen isin kadhadhe, waliin dararina. Adha biran dabarsinaa. Duubaan gadhiisaa, koottaa gadhiifne jedha. Mana aslii seenaa. Yookaa mana nama tokkootuu seenaa. Yookaa mana keessanuu banaa, yookaa naanuu bana baninaan jedha. Sa'aatii sagalee tana dhageettanii maqaa Rabbiitiin isin qabe, ijoollee san gannaa dhiisaa. Ijoolle abbaan ilma orowwaatee irraan dhabu. Khaaliqaaf dhaabadhe malee takkaa ilma namaa waa kadhachuuf dhaabadheen beeku, adha dhaabadhe. Islaamummaan illee na laallatte, Oromummaan illee na laallatte. Hagana wanni tureef adha boru furamittii jedheeti. Haga tureefillee dhiifama isin gaafadhe. Rabbi sodaadhaa ijoollee tiyya ta Arsii, Rabbi sodaadhaa ijoollee tiyya ta Walloo. Sa'aatii kana na jala bira hin dabarsinaa. Amma gannaa dhiisaa, Rabbii jedhaa, imimmaan tiyya laala. Rabbii jedhaa. Ilmaan dararamaatu sun homaa balleessitee hin jirtu, zambiin qabdu. Rabbi sodaadhaa. Amma gannaa dhiisaa isin kadhadhe. Gadhiifnee bichaa viidiyoo hojjadhaa, gannaa dhiisaa amma. Isin goote. Akka dandeettiin isin goote hin tahinaati walii hambifadhaa jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Walii hambifadhaa jedha. Ati har'aa waan diinni Oromoo hin godhin wal godhaa jirta. Kaleessa sagalee walii tahaa turte. Wallo wayta Arsiin rakkatte bira dhaabataa ture. Arsiin ijoolleen Sikkoo Mandoo wayta hawaasni Walloo xiqquma miidhaa wahii irra gahe waan dandeettun gargaaraa, bakka dadhabanitti du'aa'ii walii godhaa, saba kiyya dhuka kiyya jedhaa waliin dhaabataa turan. Gaafa gammoojjiin Baalee beelli itti bu'eetiniin jedhe. Bismillahi irrahmani irrahiim. Alhamdulillah, salaatu wassalaamu ala rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam. Obboleeyyan kiyya qaqqaaliiwwan, obboleeyyan Islaamaa, assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatu. Ashamaa, harka fuune, warri biroollee jirtuu nagaa fayya. Adha wotwaata dhufe ilmaan tiyya, ilmaan Oromoo, ilmaan Oromoo Walloo, ilmaan Oromoo Arsii, ilmaan haadhaa abbaan nu tokkoo, namni wal loluun ka jiru, wal dhabuun ka jiru, taateen amma samoona deemaattu kun taatee nama qaanfachiisu, haqiiqaa taatee Oromoo wal jaalatu jiddutti illee argamuu miti, taatee Oromoo kalee waliif dhaabatu jiddutti argamuu mitillee, taatee ilmaaniif ta'u mitillee. Ijoolleen ijoollee teenna hiitanii dararaattan ijoolleen Walloo, ijoolleen ijoollee teenna hiitanii dararaattan ijoolleen Arsii, Rabbii guddaa samii fi ardii uumeen isin qabe, adha isin kadhe. Adhaan isin warwaadhe. Ka'ee isinii dhaabadhe. Balleessaa ijoollee Arsii balleessitellee an fudhadhe. Balleessaa ijoollee Walloo balleessitellee an fudhadhe. Ijoollee san naa hiikaa, ilmaan san amaanaa Rabbii. Takkaa ilma namaatiif ka'ee dhaabadheen beeku, hadha ka'ee isinii dhaabadhe. Maqaa Rabbiitiin isin gaafadhe. Viidiyoo tana yoo argitan halkan hadhaana jalaan bulchinaa ijoollee san. Hundi keessanuu maqaa Rabbiitiin isin qabe. An balleessaa keessan mara mataa irra fudhadhe. Ijoollee maqaan nu bade. Saalfanne Rabbii jedhaa. Rabbii Islaama nu godhee jedhaa ijoolleetii. Rabbii jedhaa ijoollee, Rabbiin isin kadhe. Rifeensa lama baaseera an, Rabbiin isin kadhadhe. Rabbii abbaaf ilmaan nu godheen isin kadhadhe. Rabbii ija isinii kenneen isin kadhadhe, waliin dararina. Adha biran dabarsinaa. Duubaan gadhiisaa, koottaa gadhiifne jedha. Mana aslii seenaa. Yookaa mana nama tokkootuu seenaa. Yookaa mana keessanuu banaa, yookaa naanuu bana baninaan jedha. Sa'aatii sagalee tana dhageettanii maqaa Rabbiitiin isin qabe, ijoollee san gannaa dhiisaa. Ijoolle abbaan ilma orowwaatee irraan dhabu. Khaaliqaaf dhaabadhe malee takkaa ilma namaa waa kadhachuuf dhaabadheen beeku, adha dhaabadhe. Islaamummaan illee na laallatte, Oromummaan illee na laallatte. Hagana wanni tureef adha boru furamittii jedheeti. Haga tureefillee dhiifama isin gaafadhe. Rabbi sodaadhaa ijoollee tiyya ta Arsii, Rabbi sodaadhaa ijoollee tiyya ta Wallo. Sa'aatii kana na jala bira hin dabarsinaa. Amma gannaa dhiisaa Rabbii jedhaa imimmaan tiyya laala. Rabbii jedhaa. Ilmaan dararamaatu sun homaa balleessitee hin jirtu zambii hin qabdu. Rabbi sodaadhaa. Amma gannaa dhiisaa isin kadhadha. Gadhiifnee bichaa viidiyoo hojjadhaa gannaa dhiisaa amma. Jazaakallahu khairan anatu balleesse Rabbi irraa argattan dhugaa namni isinii kennu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Walloo fi Arsii, ijoollee Wallootii fi Arsii, bakka isin jirtan osoo hin taane akka isin itti jirtantu garaa na nyaate. Diinni Oromoo Oromoo harkallee mure, harmallee mure, lubbuullee ajjeese. Haadha daa'imaa ulfallee garatti ajjeese. Akka isin wal gootan kana dhiirri dhiirarraa surree baaftee, qabattoo walirraa hiitee, muka yookaan uleen diinni Oromoo Oromootti hin taphanne. Waan diinni Oromoo Oromoo hin godhin walirratti raawwataatiin hin jirtan. Waan dhageettiifillee hin tolle, argaafillee hin tolle walirratti raawwattan. Amantaanillee tokko, sabaanillee tokko isin. Rabbitu Qur'aana keessatti wayita dubbatu maal jedha? Walaa tansawul fadla baynakum. Wayita walitti buutan, wayita walitti aartan, tolummaa kaleessa walii qabdan san, gaarummaa kaleessa walii qabdan san akka hin daganne walii hambifadhaa jedha. Akka aariin isin goote, akka dandeettiin isin goote hin tahinaati walii hambifadhaa jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Walii hambifadhaa jedha. Ati har'aa waan diinni Oromoo hin godhin wal godhaa jirta. Kaleessa sagalee walii tahaa turte. Wallo wayta Arsiin rakkatte bira dhaabataa ture. Arsiin ijoolleen Sikkoo Mandoo wayta hawaasni Walloo xiqquma miidhaa wahii irra gahe waan dandeettun gargaaraa, bakka dadhabanitti du'aa'ii walii godhaa, saba kiyya dhuka kiyya jedhaa waliin dhaabataa turan. Gaafa gammoojjiin Baalee beelli itti bu'eetiniin jedhe Wallo achii fe'attee dhufte ijoolleen. Gariin ta ganda aakhiraa deemtellee hin jirti. Hawaasa kaleessa akkasitti bootaa walii qabu san, rakkinnaa fi bal'innallee walirraa qoodamaa ture san akka inni wal jibbu teessaniifuu biyyaa baatanii biyya ormaa osoo jirtan waan hin taane, waan shuukaneessaa seenama ilma namaa keessattuu hedduun dhagahamin walirratti raawwachutti jirtan. Walii hambifataa deema. Walii hambifataa deema, wal qusataa deema. Kana bira tartanii waan Rabbi biratti akkaan jibbamaa haga bira taree namni ashhadu anna Arsi, ashhadu anna Wallo, Walloo sujuuda godhi, Arsii sujuuda godhi waliin jedhaatiin hin jirtan. Abuu Jahli ka Rabbi Qur'aana keessatti arrabsee xiqqeesse suni Bilaal binu Rabaahaatiin ashhadu anna Abaa Jahli jedhi hin jenneen. Hin jenneen. Waan hagana gahu walirratti raawwataatiin hin jirtan. Wanni kun waan Rabbi afottillee isin gaafachiisu. Waan seenaa ilma namaa keessattillee isin gaafachiisu. Madaa nama keessaa hin baane walirratti dalagaatiin hin jirtanii dhaabadhaa. Warroonni ammootuu mana teettee balbala cufattee itti muddi, itti cabsi, akkana godhi, akkana godhi jettanii ijoollee miskiina sahraa keessa dalagattu walirratti qajeelchitan. Duraanuu namoota akkasii irraa Rabbi wayta dubbatu Nabi Muhammadiin inna alladhiina yunaaduunaka min waraa'i alhujuraati aktharuhum laa yacqiluun jedha. Warri badhee taa'anii lallaban, badhee taa'anii waa labsan ummata sammuu hin qabne jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Badhee taa'ee balbala cufatee ilma namaa lubbuu qabee mataa gubbarra taa'ee koppi liinkii naa godhaa jedha. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Osoon hubatin miskiinni lubbuu wal galaafatutti jirtanii haasawaa fi walitti oofinsa namni mana taa'eetiin walitti isin naqu kana dhiisa. Rabbitu Qur'aana keessatti Nabi Muhammadii maal jedhe? In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayyanuu jedhe. Wayta namni hin taane ajandaa wahii kaasee ajandaa wahii oofutti seene wajjaan baafadhaa jedhe. Maaliif jennaaniin an tusiibuu qawman bijahaala osoo dubbiin hubatin osoo akkaataan adeemsaa sii hin galin miskiina karaa deemu ka waan takka quba hin qabne miidhaa irraan geetta hubadhu dura jedheen Rabbi Nabi Muhammadin salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Namni har'aa miti hin beeytan dur irraa wal lola karaa baharaa kanatti. Huduuda irratti dallaalli Wallo tahee, Arsii tahee, Harargee tahee, Amaara tahee, Tigree tahee huduuda irratti waraana qabatee wal fixa hin beeytani. Sababa birriiti. Hedduu ajandaan tahu sun. Maaliif martuu maslahaa isaatiifi waan taateef. Ati kasanillee hin tahin har'a Miskiina bakka inni re'ee tiiffatutti dhayxee yoo huute. Miskiina bakka inni re'ee tiiffatutti biyyee yoo nyaachifte. Miskiina bakka inni re'ee tiiffatutti miidhaa tokko yoo irraan geette. Sababa yookaa inni Wallo taheetiif, sababa yookaa inni Arsii taheetiif, ka jarri kunuu yookaa waluu hin beeyne waluu quba hin qabne. Maaltu adeemamaatiniin jira? Dalagaa gadhee dalagutti jira moo dalagaa gootaa dalagutti jira jedhaatiniin uf laalaa. Waan kanarraa dhaabadhaa isinin jedha. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.